Insha Allah yoo Rabbi fedhee, yaada gabaabaa dheeraan tahin, yaada waa'ee arraa fi eda anilleen armaan tanaan argee sa'a boodaati, yaada tokko tokko shabaabota warra miidiyaa kana akkam fayyadaman irraa ajandaa ta'ee, waa'ee amantaa Ibraahimiyyaatti wajjin wal qabatee ajandaa ta'ee guyyaa kana miidiyaa irratti deemaa ture, sadarkaa miidiyaa irra deemuu bira kutee salaata jummaa hundarratti hiriiratti haa baanu jechuurra ga'ee, namoonni tokko tokko boruu hiriira bahuu deemanii, jummaa irratti, salaata jummaa irratti hiriiraan masgiida irraa bahuu deema jedhanii wanni jiru dhaga'ee, yaada kanarratti waan deemu kana hagan danda'u haga beekumsa kiyyaatti qoradhe. Namni tokko hiriira bahuu dura eenyutti hiriira baha? Maaliif hiriira baha? Hiriira bahee maal harkataa? Namni waan godhu hundaa'u maaliif hin godhaa? Osoo akkasitti bal'isee ilaalee dogoggora hedduu keessan seenu ture. Dhugaadha. Wanni jaame kun maaliif jaamtee, maalirraa kaatee, akkamitti jaamtee waan ju'uun haga tokko isinii ibsuu barbaadeeti. Dura amantaa Ibraahimiyyaa waan jaan irraa mormuufi miti. Amantaa Ibraahim irratti walii galuu waan jiru, Yahudaan, Nasaaraan, akkasuma Muslimtoonni abbaan isaanii karraa achi Nabi Ibraahim waan ta'eef, isaa tokko nu godhaa, isarratti haa walii galluu yaada jiru san, yaada kana wanni yaada kana ji'uutu biyya teenya tana dhufee, majlisni fudhatee, warra yaada kanaan deemu wajji walii galtee godhee, walii mallatteessee waan ji'uutu deemaa ture miidiyaa kanarratti. Dhugaadha, wanni kun amantaa miti, siyaasaadha. Akka amantaatti himatan waan bifa hin qabne, ta dhandhama hin qabne, ta urgaa hin qabne, أضغاث أحلام jaaniin, burzuza manaamaa yookiin yaacoo sakkeeraa waan jaan jechuudha. Waan kanarratti haga tokko nuti dura wanni namuu beekuu qabu, nam tokkollee namni Muslimaa yaada kana wallaalaa yoo ta'e malee hin fudhatu. Nam tokkollee hin fudhatu. Wanni kun yoo waan dhufu jirullee ta'e, لا سيل قبل المطر jaanii, osoo roobiin galaanni hin jiru, akkasuma waan namaan galinitti iyyuu, waan hin dhufinitti dura iyyuu, gaafa immoo dhufte insha Allah waliin itti qabsooyna, waliin itti deemna, waliin dura dhaabbanna. Nuti durumaanumaa'u waan biyya alaatti irraa nu dhufa yoo meeshaa taate malee, waan oomishamee dhufu, huccuu haa ta'u, waan adda addaa, meeshaa ammayyaa, tiknooloojii, waan akkanaa yoo taate malee amantaa biyya alaa irraan eeggannu. Ahbaash irratti agarsiifnee jirra. Waan biyya alaatii dhufu nuti meeshaa malee hin qeeballu jennee dura dhaabbannee, kheyriitu gama amantaatiin alarraa nu dhufa jennee dheeynu. Amantaa ulamaan teenya sirri beeyti, sirritti hordofti. Hatta fira qaa'uu didaa jirra. Fira qaa'uu jechuun waan amantaa guututti garagalchaa osoo hin ta'in, nama amantuma tana keessa gargar baba'uu warra didaa ture, warra diduusi. Ammoo asirratti wanni nan bal'inaan dargaggoota keenyaaf kaasuu barbaadu. Yeroo waan kana dubbadhu, namni as keessatti irra dubbatamee irratti xiyyeeffatamaa jiru pirezidaantii Majlisa Federaalaa Sheekh Hajjiidha. Sheekh Hajjii irraas deebisuufi miti. Majlisa irraas deebisuufi miti. Adeemsa dargaggoota warra miidiyaa kana akkaan fayyadamaniif waan isaan eeggachuu qabaniin gorsa gabaabaa isaanii ibsuu barbaadeeti. Dargaggoota hoggaan jiru, namni dargaggoota hin ta'in kasilaa manguddoo haa aqlii isaa akka aqlii dargaggeessaatti hedduu jira. Akkana jechuun kiyya dargaggoonni miidiyaa kanarratti kheyrii hojjechaa jiru jechuu miti. Osuma kheyrii hojjetanii keessa kutanii guluwwummaadhaan isaa baabahanii kheyruma sanirraa bahanii jiran. Kanaaf ani haasawa kana giseen haasawu Sheejjii irraas deebisuufi miti, majlisa irraas deebisuufi miti, dhimma kanallee dhimma kanarrallee deebisuufi miti, dhimma waan Ibraahimiyyaa jedhan kana jechuudha. Nama waan kana deeggarre, nama waan kana dura dhaabbatu. Garuu wanni asii dubbachuu fedhu, waan takka argame hoggaa jedhan, wanni takka hoggaa dib jette, maali wanni dib jee, eessarraa dib jette, maaliif dib jette, eenyu dib godhee, maal dha'uu deemti, adda baafachuu barbaachisa. Obboleeyyan kiyya, wanni takka hoggaa argamte marii barbaachisa. Wanni takka hoggaa argamte warra beekumsa qabutti, ulamaa'itti dabarsuudhaatu nama barbaachisa. Akkanuma lafaa ka'anii baaraganii waan itti fiigan osoo hin beeyin, waan fiiganiif osoo hin beeyin, karaa fiigan osoo hin beeyin, akkanuma ka'anii fiiguudhaa miti, dib'ii dhageenii jechuudha. Kanaaf haasawni kun wanni inni irraa ka'uu danda'e, dhiyoo tana guyyaa Isniinaa akkaan qoradhetti, Isniina dabre kana jechuudha. Akka biyya teenyaatti guyyaa 25ffaadhaa jechuudha. Baatuma keessa jirru kana keessa hoteela Haayilee jaan kanatti, Maganaanyaa bakka jaaniinitti, Salaam ministeeriin warra hooggantoota yuunivarsiitii Binzaayidii wajjin walgahiichi godhanii turanii, walgahiin mata dureen nageenyaa fi misooma waan jiru, walgahiin wanni akka leenjiidhaa, wanni akka konferensiidhaa deemaa turte. Walgahii tanarratti wanni warri hirmaate Doktor Khaliifaa nama jaaniini. Ani namachi dhaqee miti, warra dhaqe irraayin information kana hubadhee isin hubachiisu jira. Nama Doktor Khaliifaa jedhamu isaa fi namni biraallee wajjin jira. Isaan kanaatu dhufee godi maali kililii hundarraa, Oromiyaa irraayis, Somaaliyaa irraayis, Affaar irraayis, Tigraay irraayis, naannoo Amaaraa irraayis ulamaa'ii nama lama lama afeeranii turanii, majlisaatu afeeree. Akkasuma ammas sirna kanarratti, waan kanarratti nama hedduutu argame. Namoonni bebbeekamoon biyya alaatirra warra dhufee jira, warra Keeniyaa irraa dhufee jira, warra Dawub Afrikaa irraa dhufee jira, warra Morookoo irraa dhufee jira, warra biyya kaafiraa, biyya Raashiyaa fi kana biyya gurguddoo irraa dhufee jira. Sagantaan sagantaa guddoo namni gurguddaan hedduun irratti argame jechuudha. Sagantaa tana namni gaggeessu mootummaadha. Ministeeronni waajjiroonni ministeeraa cuftinuu irratti hirmaatanii jiran karratti hirmaatanii jiru fi dhaqee fi kan nama bakka buufate hedduu jechuudha. Yuunivarsiitii Addis Ababaa irraas akkasumatti abbootii amantaa irraas akkasumatti akkuma reefu jeetti kililii hundarraas nama lama lama yaamanii turanii akkasuma waan irratti leenjii kannan san waraqaallee itti hiranii turan. Waraqaan sunillee namachi dhaqe san hunda bira jirti. Nama hedduun odeeffadhee qaccallatti addaan baafadhe nama hedduu irraa jechuudha. Wanni achitti qophaa'e sun ammas akkasuma sheejjiifis warra amantaa biraa qabuufis za'a gaggabaabduu daqiiqaa muraasa kennaniif isaanillee sheejjiin afaan Arabaatiin amantaa Ortodoksiidhaa afaan Ingiliffaatiin haasawa godhanii jiranii sagantaan tun sagantaa dhoysa godhan osoo hin ta'in waan dirree baasanii balaqqeessatti godhanii miidiyaaleen biyya tanaa hundinuu irratti hirmaatee sagantaa sanillee dabarsaa ture Faanaan ABC maali ETV'n OBN akkasuma miidiyaan biyya tana jiru guutuun irratti hirmaatee ture sagantaa tana jechuudha. Sagantaa tana keessatti yeroo sagantaan tun namni sagantaa tana irratti hirmaate ulamaan keenya gurguddaan majlisa federaalaa irraa nama 15 irratti hirmaatee ture akka Dr. Jeelaan akka Sheekh Hajji Sheekh Abdul Kariim illee akkasumas Sheekh Sultaan Sheekh Mahamad Amin Ayyaa Sharar irraa nama hedduutu irratti hirmaate. An nama hangaan danda'utti nama hedduu gaafadhe sagantaa tana irratti maaltu deemaa ture wanni irra mari'atame waan amantaati moo maalii jeen gaafadhe. Wanni kun dhugaa fi maareen bubbulteeti dhugaa fi maali wanni gara namni qabatu bubbultee mul'achaa deemtii yaani silaani mul'atti isiinuu amma akkuma galaana dura roobni hin jirretti ibidda dura daaraan hin jirretti baaragaan waan kana akkanumatti baaraynee waan akkanaa dhufeennee uummata girgireessuudha kan inni andiitu jiru waan san dura dhaabbachuun sirri miti jechuu miti yoo isin ka jiraattu taate guyyaa isin gabbaate dura dhaabbanna borus dura dhaabbanna arras dura dhaabbanna waan amantii teenya dura dhaabbatu jechuudha. Wanni kun dokumentiin isin raabsamtee jirti dokumentiin inshallah yoo rabbi fedhe asirratti isiniif dhiyeessuuf ni yaala akkasuma maayyii irratti akka ibsa ajjannootti ibsi qabxii 14 jalaa qabu afaan Ingiliffaatiin afaan Amaaraatiin barreeffamee sunilleen dabarfamee jira miidiyaa irrattis dabarfamee jira barruunis lafa jira sanis isiniif dhiyeessuu hin danda'a. Wanni an jedhu barbaade yeroo wanni takka argamte waan san mariidhaan dura dhaabbachuu karaatti dura dhaabbatanii mala dhawachuu akkanuma ka'anii baaraganii fiiguu osoo hin ta'in waan dhufe san karaa dura dhaabbatuun namni adda baafachuu qaba. Dura amma namni xiyyeeffannaan irra godhamu jiru sheekan nama hedduutu achirratti hirmaate sheekan hirmaate san guututti shakkinee amantaa gad lakkisanii amantaa maal jettaniin Ibraahimiyyaa irratti waliigaltee jaraa wajji godhanii wanni isin ibsuu barbaadu ulamaa waliigalteen goote hin jirtu wanni mallatteessan hin jirtu wanni addaan isinii bahuu qabu jara saniif waraqaa beekumtiidhaa yookiin waraqaa galateeffannaadhaa barreessanii kennaniif waraqaa sanii namni gurguddaan ulfaataan madaraka irra waamamee haa kennuuf jedhanii Sheekh Hajjii fi namichi masqala qabatee dhaabbatu sun jaraa laataniif namichaa laataniif. Waan achirra jiru sana osoo hin laalin maaltu barreeffamee osoo hin laalin eenyu kennee osoo hin laalin eenyu barreessee osoo hin laalin maaliif kennamtee osoo hin laalin gaduma bahanii irra walii galan walii galteessanii wanni miidiyaa irra mul'isan sun jedhanii footuma san maxxansanii arraba tokko tokko afaan dhedheeratanii ulamaa arrabsuun dogoggoraa yaada jiran. Ulamaa miti abbaan fedhee yoo dogoggora akkasiitiin dhufe dura dhaabbanna. Ani maleekaa ujee waan akkasiitiin dhufe maleekummaa ta'e kiisha kaadhu inni dura dhaabbanna waan aqiidaa islaamaatti as deebi'u jechuudha. Amma waliigaltee san ani Sheekh Hajjis bilbilee gaafadhe namoota biraa warra achirratti hirmaates wanni mallatteessan ni jirti sheekotiin mallatteessite lakki mootummaa fi salaam ministeerii fi jaraa walii mallatteesse isaan irratti hirmaatan sagantaan sagantaa nageenyaa waan taateef nageenya irratti qooda guddaa haa qabu abbootii amantiitii jechuudha. Kanaafuu waan dhufe hunda baaraynee fiiguu osoo hin ta'in karaa itti dura dhaabbannuun akkatti dura dhaabbannuun wal gaafannee mala dhawannee itti haa deemnu. Miidiyaa wanni jaan kun nama hunda amala jijjiiree jira. Luuynaa goota fakkeessee, wallaalaa beekaa fakkeessee, jaahila hanga ulamaa arrabsuun gahee hedduu amala nama jijjiiraa deema. Namni hoggaa miidiyaa irratti as bahee haasa'u nama isa dhaggeeffatu nama 1000 nama 500 nama 10,000 nama 5,000 na laala jechuu hogguu arke nama kana hunda waan inni mootummaa ta'ee bulchutti fakkaatti. Jara keenya majlisnis waan kanaan dhufe akkitti dura dhaabbannu kophaa. Mootummaanis waan kanaan dhufe akkitti dura dhaabbannu kophaa. Namni dhuunfaatis waan kanaan dhufe akkitti dura dhaabbannu kophaa. Hundinuu akka tokkotti hin deeffamtu. Hundaa'uu akka tokkotti dura hin dhaabbannu. Kanaaf ani hangaan hubadhetti hangaan ibsadhetti namoota achirratti hirmaaterraa mata dureen sagantaa waa'ee nageenyaati. Wanni amantaa takka laa amantaa Islaamaa walaa amantaa Nasaaraa walaa amantaa Yahudaa wanni amantaa achitti hin kaanee waan jiru. Haasawni achirratti haasawame nama dilanii kijiba jeellee yaadu karaa adda addaatiin hin qoradhe. Kanaaf fuuluma durattuu wanni takka hoggaa argamte. Eessatti argamte? Yoom argamte? Eenyu waan san argamsiise? Maali wanni as keessa jiraati? Maaliif deemtee osoo addaan hin baafanne namni akkanuma baaragee diphii dhaga'ee fiiguun dogoggoraa waan jiru wanni nan qabu. Asirratti ergaan gabaabduuniin dargaggoota keenyaaf ibsuu barbaadu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana isaa keessatti kayyu yaa ayyuha alladhiina aamanu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu an tusiibu qawman bijahaalatin fatusbihu alaa maa fa'altum naadimiin. Yaa warra Rabbitti amane hoggaa namni faasiqni tokko dubbiin isinii dhufe dubbii adda baafadhaa. Hin jarjarina nama tokko wahin ummata tuqxanii eegasii kan sheenuu fi ayata kana isin haa fassaru. In jaa'akum faasiqun jechuun ulamaan hedduu tafsiira keessatti hogguu dubbatan akka jedhan hogguu faasiqni tokko isinit dhufe. Faasiq jechuun nama huduuda daangaa shari'aa dabru haruma fedheenu. Yookaan faasiq jechuun nama ummata keessaa achi bahu. Faasiq jechuun nama haqarraa jallatu. Yookaan faasiq jechuun nama nama jidduu balleessu. Nama nama walitti balleessu. Faradduu jarjaraa. Nabi sallallahu alaihi wasallam hantuutaan fuweesiq jeen. Badii dalagdu jechuuf badii dalagdu jechuuf faasiqa jeen. Ayata kana ulamaan hoggaa xiinxalanii dubbatan akka jedhan ayata kanarraa wanni hubannu. Rabbiin wanni itti nu yaamaa jiru waa bayyanfachuu irratti. Maal keessatti kulli waan ummatatti ummata laallatuu keessatti waan dhuunfaa mataa keetiitii miti. In jaa'akum ahadun hin jenne. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu an tusiibu qawman jee waan ummata keessa rakkoo fidu. Har'a yoggaa majlisaatu amantaa Ibraahimiyyaatiin dhufe haa hiriira haa baanu haa iyyinu majlisa dura haa dhaabbannu majlisa haa arrabsinu hoggaa jaanii lafaa kaan kuni waan ummata laallatu jechuudha. Waan ummata laallatu tokko akkanumatti baaragaan warri rabbiin itti dubbachuu jiru ayata kana keessatti yaa ayyuhalladiina aamanuudha warra amane dubbachuu jira. Dargaggoota amane dubbachuu jira. Isin warra miidiyaa nama barsiisu dubbachuu jira. Ustaazota dubbachuu jira. Sheekota dubbachuu jira. Daa'ii dubbachuu jira. Nama dhuunfaa kaan ta'us jechuudha. Wanni kana isiniin jiru dubartii meeqaatu jecha namni jarjaraan waa jedhuun hiikan kijibaan kaampaanii meeqaatu kijibaan diigame osoo addaan waan baafanne akkanuma jarjaraan lola meeqaatu akkanuma baaragaan fiiganii waa jedhuudhaan uumamee namni meeqatti dhumee namni meeqatti hidhamee rakkoo meeqa dhufte. Akkasuma fira meeqaatu addaan cite jaalala meeqaa bade saayibummaa meeqaa diigame akkanuma baaragaan ka'anii fiiguun osoo addaan hin baafanne takkaawu namni karaarraa bahe tokko namni balleessaan nama jidduu balleessu tokko oduun nama jidduu deemuudhaan. Kanaaf oguu namni waa isinitti hime oggaa waa dhageessan fatabayyanu adda baafadhaa jechuun bara isa sanitti dhiiftee hay aboo kaleessa ulamaan achi wal geessa jaanii salaam ministeerii wajjin oolan jaanii Dubaayii namni dhufe jaanii maaltu achitti argame eenyuun mallatteessa eenyuuf mallatteessa maalirra mallatteessa maali wanni mallattaa'e maali warri irra walii galan jaanii adda baafachuu qaban akkanuma ka'anii fiiguun qaban akka nama baarageetti. Aaqila jechuun jaan al-aaqil man tahaqqaqa min al-akhbaari allatii tasilhu qabla ash-shakki bil aakhariin. Nama hayyuu jechuun nama waa beeku jechuun aaqila jechuun qaruuxe jechuun nama dubbiin ogguutti dhufte nama waan raahiman san shakkuu dura dubbii addaan baafatutti deemuutu aaqila jedhamaa jedha. Waan takkaa jira quraana kana keessa waan osoo namni waan san shi'aara godhate osoo qabate namni tokkollee waliin lolle namni nama waliin duruu hin dandeenye. Qaala sananzuru asadaqta am kunta min al-kaazibiin. Dubbiin ta'e dhugaa fi kijiba addaan baafannaa haa jiru jiraami. Osoo san akkasitti namni qabate namni tokkollee waliin lolu ture. Kanaaf waan takka hoggaa dhageessan addaan baafadhaa karaa adda addaatiin qoradhaa akka nama miidiyaatti. Har'a karaa dubbachuu jiru nama miidiyaatti. Namni miidiyaa waan takka guu dhagee karaa kudhaniin gaafatee qoratee dhugaa ta'uusaa mirkaneeffatee dubbata. Dubbiin miidiyaa dubbiin nama tokko afaanii baate dura akka jedhan dubbiin nama tokko afaanii baate gurra nama 30 seentii jedha. Afaan kana keessa ilkee 30 jira waan ta'eef. Har'a immoo miidiyaa jira waan ta'eef dubbiin nama tokko afaanii baate gurra nama miliyoona 30 geessi yookaan gurra nama 30,000 geessi. Kanaaf waa addaan baafadhaa. Addaan waa baafachuun mallattoo rabbiin toofiqa namaa kennuuti. Siimaa ambiyootaati. Siimaa sahaabotaati. Waa addaan baafatuu keessatti nagee bahuu keessa jira. Mirga hawaasaa tiisuu keessa jira. Dhiiga namaa tiisuu keessa jira. Maqaa namaa tiisuu keessa jira. Sum'aa ta'e kabajaa kee tiisuudhaa keessa jira. Ulfina kee eeggachuu keessa jira. Namni tokko wahuma dhagee jarjaree fiiguuniin Nabiin sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Kafaa bilmar'i isman an yuhaddisa bikulli maa sami'a. Diliif namaa ni ga'a namni wahuma dhagee hunda odeessuun. Wahuma Facebook irratti qabjee fuudhaniituma poosti godhuun diliif namaa ni ga'a. Waan harkan hunda maxxansuun osoo addaan baafanne diliif namaa ni ga'a. Wahuma dhageen hunda barreessanii maxxansuun miidiyaatti fiiguun diliif namaaf ni ga'a. Al-ajala daliilun alaa khiffati al-aqli. Namni tokko jarjaruun mallattoo aqliinsaa laaftu gabbuutuu ta'uudhaati. Kanaafuu akkuma nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam Ashajji Abdul Qaysiitiin inna fiika khaslatay yuhibbuhum Allahu wa rasuluhu al-hilmu wal anaa. Hadiisa Muslim keessatti Ashajji nabiin akka jedhe ati amala lama qabda. Ka rabbiinis jaalatu, ka rasuulliinis jaalatu. Suuta deemuu fi obsa qabaachuu. Kanaaf warri Feesbuukaa ustaazonni Feesbuukaa irra waa barsiiftan, du'aanni Feesbuukaa irra waa qaraasiftan, waa barsiisaa jirtan suuta deemuu qabaadhaa, obsas qabaadhaa. Ammas maal jedhan makmaasaa jira afaan Arabaatti fitta'anni assalaama wa fil ajala annadaama. Suuta deemuu keessatti nagee bahuu jira. Jarjaruu keessatti booddee isheenuu jira. Akkuma rabbiinu dogoggoraan nama xuyxanii eegas itti isheenuu itanii jeetti jechuudha. Ammas hadiisa keessatti atta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytaan. Suuta deemaan tarabbiiti. Rabbirraayi. Jarjarri immoo shayxaanarraayi. Akkana jechuun si jallisuu shayxaanarraayi jechuudha. Shayxaanaa si jarjarsa jechuudha. Shayxaanaatu waswaasa shayxaanaa si jarjarsaa jechuudha. Kanaaf dargaggoota keenya amalli ilma namaa ilmi namaa silaa'uu jarjara nama qabaa. Khuliqa al-insaanu min ajal jechuu jira. Jarjararraa uumame jechuu jira. Wa khuliqa al-insaanu ajuula ilmi namaa jarjaraa ta'e uumame jechuu jira. Jarjararraa fatabayyanutti fatasabbatutti jijjiirradha. Fatabayyanuu hogguu jaan jecha namaan seenaa qur'aana rabbiiti adda baafadhaan. Rabbii jee yaa ayyuhalladiina aamanu izaa darabtum fi sabiilillahi fatabayyanu. Hoggaa karaa rabbii keessa qabsooftan dubbii adda baafadhaa. Yaa ayyuhalladiina aamanu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu. Yaa warra rabbitti amane hogguu namni oduu isinif fidee dhufe adda baafadhaa. Tarraa dhumaa Tarraamaayyii wanni isiniin jedhu barbaadu. Ulamaan arraan tana ulamaan guyyaa isiniinaa achitti walitti qabamte sun ulamaa gurguddaa hedduu warra nurra diiniif laalatan, warra diiniif onnatan, warra dubbiin diinaa nurra yaachiftu, warra Dr. Abdallaa jira, Dr. Jeelaanii jira, nama hedduu jira, Sheekh Sultaanii jira. Ulamaan akkasumatti kilililee adda addaa irraa isin jiran. Wanni kun jiraannaan isaantu dura bismillah jeenu dura qabsoo eegalaa nuti isaanitti aanne isaanii wajjin qabsoo. Akkanuma baara gaan osoo addaan hin baafatin ifii karaarraa baatanii nama karaarraa hin baasinaa. Ifii nama arrabsitanii nama nama arrabsiisinaa. Wallaahi gariirraa wanni sodaadhu. Tarraamaayyii wanni dhaamu deemu. Namni riyaada qaree hundinuu seenaa Sa'ad ibn Abi Waqqaas ni beeka. Sa'ad ibn Abi Waqqaas gaafa maqaa inni hin qabne irra kaaya. Maal jedhani beektanii? Allahumma in kaana abduka haadha qaama maqaama riyaa'in wa sum'a fa'atil umrahu wa adim faqrahu wa aami basarahu wa arridhu lil fitan. Qaccallotiin isin fassara dhageeffadha warri Arabiin beekne dubbitan. Sa'ad ibn Abi Waqqaas kijibarra keenyaan wanni inni jara kijibarra kaaya biyya guutuu waliigalee kijibarra kaaya jara saniin jee yaa Rabbii kiyya. Yoo gabrichi kee kana himate kun haanaa harkaniif ka'ee dhaabbatee dubbate. Haanaa dhageenif yoo ka dubbate ta'e namicha kana umrii isaa dheereessi. Miskiinummaa isaatti tursiisi. Ija isaa baysi. Fitinaa adda addaati. Fatanaa adda addaatti isa muti. Fatanaa adda addaa isa fatanaa adda addaa isa fidi. Qormaata adda addaa. Seenaa san namni beekaa. Namicha san du'aan itti qeebalamtee ijji bayxee umriin isaa dheerattee akka malee miskiinawee akkanumaa wajjin harkaan dubartii irraan teenye mas dubartii karaa deemtu hunda qabatee irra goggogu. Qissaa isiniin himuu ni beektanii garii namaa saniin irraa sodaadha. Warra ulamaa akkanuma ka'ee arrabsu. Majlisuma keessa jiran qofaa bar ulamaayii warra arrabsuu jira bar achi bahee jechuudha. Ani majlisaas faarsuu dantaallee irraan qabu akkuma islaam uuma islaamaa ta'uu naa ta'a. Miseensummaan amma qabullee dhiise waan namni hedduu jira nama komatuuf keessaa achi baheetiin jira majlisa keessa. Gariin warra ulamaatti hanjamaa godhuu jira. Gariin warra ulamaa arrabsuu jira. Gariin warra arraba ulamaa'iitiif karaa banuu jira. Ulamaa namni arrabsuu beeku isin qofaa miti. Kabiraa jira warra arraba qofaa qophaa'u. Ahbaashii jira. Warra maqaa salafiyyaa baafatee ulamaa isaan hin ta'in warra isaanii wajjin naman arrabsuun hunda arrabsuu jira. Kanaaf wanni kun dogoggora kanarraa akka ifeenu waan dhageessan hunda karaa 2 3 4 5 qorattan malee jarjartanii waan barreessinaa, jarjartanii sagalee waraabinaa, sagalee inni teessi. Barruullee yoo hayxallee amma kunoo iskiriinshoot godhanii kaanisi guyyuu akkasii si garsiisan itti sheenoytan. Nama tuyxanii itti sheenoytan waan hin taane kijiba maxxansitanii boodatti rakkattan. Namni gari gari osuma nama guddaa ka aqliinsaa akka ijoolleetis ni jira. Osuma nama guddaa ka aqliinsaa akka dargaggeessaatis ni jira. Ammaas wanni takka waggaa argamte akkaataan itti deebisanuu mari'achuu feesisa. Akkanuma lafaa kaanii namuu sututumaa agartanii dhagaa fudhadhaa dura dhaabbadhaa jechuun miti kobilistoon fudhadhaa. Wanni hundi akkuma reefu isiniin jedhe karaa dura dhaabbatanii qabdi. Eenyu fidee? Maaliif fidanii? Namni fide kun eenyu? Nama kana eenyu dura dhaabbachuu danda'a? Karaa kamiin dura dhaabbachuu dandeenyaanu gaafi feeti. Amma sagantaan irratti majlisni arrabsamu jiru. Majlisa illee miti majlisa anuma dhiisu. Majlisa biraa goonu sheekotiin itti arrabsamaa jiran wanni isaan irratti arrabsamaa jiran waan walgahii mootummaan warra alaatii wajjin godhatte. Ani mootummaan raayis mormuufi miti. Dargaggoonni akkitti deemuu jiran kun sirrii miti. Namoonni tokko tokko miidiyaa irra bahee hoggaa dubbatu waan biyya bulchuuf itti fakkaatti. Mootummaa fakkaata moobaayilli isaa kun asirra bahee akkaataan inni itti dubbatu akka mootummaan biyya bulchuu hin dubbanne nama har'a nama himu karaa akka fedhe nama godhuu danda'u akkas ta'ee dubbata. Dhugaa imaana akkana isin godhe illee haa jennu, jaalala diinii akkana isin godhe illee haa jennu, beekumsa akkana isin godhe illee haa jennu, akkaataan isin itti deemuu jirtan sirrii miti. Ammoo amantaan Ibraahimiyyaa jaan Ibraahim irra walii dhufnaa Nasaaraa fi Muslimninii fi akkasuma Yahudaanis abbaan keenya karaa olii Ibraahimii karaan nama walitti hin buufne sanii karaa santu nu baasa wanni jiru amantaa shurufkaa hin qabne, amantaa dhandhama hin qabne, amantaa bifa hin qabne. Akkana jechuun beeki namni wal kabajee waliin jiraachuun waan sanitti amanu jechuu miti. An amma nama amantaa biraa qabu tokko kabajee kabaju jechuun mirga isaa eegee humnaan osoo itti hin deemne isaa wajjin deemuu danda'uun waan sanitti amanu jechuu miti. Har'a namni tokko tokko ka ilaalchi isaa achi fagaatee akka ilaalcha hawaarijaa jira. Ka yoo qeensii fi sheeka wal biratti arge sheeni waan kafretti fakkaatu. Ka yoo musliimaa fi kiristaana wal biratti arge akka waan amantaa gallakkisee fakkaatu. Kana walii dogoggora jeetiin fudhadhaa. Akkasuma sheekan keenyaa fi du'aanni keenya ulamaan keenyaas bakka hedduutti osoo argamuu baatanii bakka garii osoo irraa hafaniin jira bakka maqaa nama balleessitu. Ta jarjaraan waa butee fiigu kun akka mallaalee oo achitti argamanii irra waan akkasii jiran jee maqaa namarra dhoobu kanarraa osoo miila qaqallisanii illee isaanillee gaarii yaada ijoolleen hin qabaa. Hundaafuu laa sayila qabla almaxar galaanni rooba dura hin jiru ibiddi waa gubu malee daaraan dura hin jirtu inshaallah waan hin beekne duuluu dura akkanuma baaragaan fiiguu dura waaddaan haa baafannu amantaa amantaa isaa taatu. Amantaa ta'uu baattee siyaasaa isaa taatu. Warra amantaa walitti tokko goona jiru arraas ni balaaleffannaa boruus ni balaaleffannaa amma waan amma duran dhufin ummataan baareessuu ummataan gugachiisuu waliin jibbisii wal jibbisiisuu wal lolchisiisuun dogoggora jennee haa fudhannu inshaallah isin dheeressa jeetii yaada yoo rabbi fedhe waaniin hubannaa sadarkaa lamadaa irratti waaniin hubadhe waan kana keessatti dhufeen isin ibsa amantaa kanarraa is mormuufi miti majlisa irraa is mormuufi miti ammoo ulamaa itti zanniin badinaa ulamaa tana keessa warri yoo isin abaare isin kuchiisuu isin dhabamu irra hedduun nama jarjaree ulamaa arrabsu kaatimaan isaa booddeen Nama sodaachifti. Maaliif jennaan ulamaan durii sakkeechaa turan luxuumul ulamaa'i masmuuma. Foon ulamaa'iidhaa summiidhaa namni isa nyaate nageen bahuu jaal. Warra halkan jilbiibbatee isin kadhatuu jira. Warra halkan dhaabbatee isin kadhachuu jira. Hanga billii ta'utti jerjertanii warri fardii malee sunnaa salaan ka fardii sanuu likkitti salaan ka qalbiin ta'e sanuu madura gadi isin hin taa'in ka imaanni nuu isin keessa gadi hin bu'in ulamaa ittiin bu'inaan isin hin jaa arraaf hangar manaa guddifadhaa waan hafe insha Allah akka gaarii qoradheen dokumentii saniis qabxiilee 14 isaan baasan saniis insha Allah asirratti isin dhiyeessuudhaaf ijibbaataniin godhaa. Ajandaan ammoo ajandaa mootummaan deemmatuuni ajandaa ulamaa'iin deemmatuuni miti tanatti adda baafadhaa. Dura namni sammuu qabu ajandaa mootummaatii fi ajandaa ulamaa'ii yookaan ajandaa mootummaatii fi ajandaa majlisaatu addaan baafachuu qabaa. Jerjertanii namatti hin bu'inaa. Khillee dhagacheetu hin ta'inaa. Borofa gaara waraanu hin ta'inaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.